Waa sadi sarara diimaadha. Akka itti hin kaloofne addunyaaf aakiraa kee guututti balleessa. Waa sadi ittiin hin taphatan. Yoo ittiin taphatan ofillee galaafatan. Inni jalqabaaf hangafni mataa waa hundaa diiniidhaan hin taphatin. Diiniidhaan hin qoosin. Laa tastahzi' billaah Rabbiin hin baacin. Qur'aanaan hin qoosin. Rasuula Rabbiitiin hin qoosin sallallahu aleyhi wa sallam. Sahabaadhaan hin qoosin. Namni diiniin qoosu, ibaadaadhaan qoosu, Qur'aanaan qoosu, salaataan qoosu jecha tokkochaan guututti Islaamummaa keessaa baha. Islaamummaa keessaa bahuu jechuun waan akka gaafa of barterraa Rabbiif hojjatte daqiiqaa tokko keessa dhabda, lammaffaa jahannamiin zalaalamii abadal aabidiin keessaa hin baatu. Diiniidhaan qoosuun, ibaadaadhaan qoosuun, Rabbiin qoosuun, Rasuula Rabbiitiin qoosuun, sahabaadhaan qoosuun addunyaaf aakiraa kee guutumatti balleessa. Warri ittiin qoostan toobadhaa, baradhaa, musiibaa guddaa akka ta'e hubadhaa. Lammaffaa biyya keetiin hin qoosin. Biyyi biyyee miti. Biyyi eenyummaadha. Kaleessa keeti, har'a keeti, bor keeti. Biyyi haadha. Jaartii miti. Irratti wal hin lolan. Waliin irraa lolan. Biyyi mana, hoteelaa miti, algaa miti. Biyya keetiin qoosuun eenyummaa keetiin baacuudha. Kaleessa kee balleessuudha. Har'a kee barbadeessuudha. Borii kee dukkaneessuudha. Biyyaan hin qoosin. Lagaan, gosaan, naannoodhaan, sanyiidhaan hin taphatin. Khasaaraa biyya keetii, khasaaraa seenaa keetiiti. Sadaffaa, Laa tal'ab bil a'raad. Irdii, gurra namaa, maqaa namaa, gatii namaatiin hin qoosin. Namaan hin taphatin. Maqaa namaa hin nyaatin. Nama hin hamatin. Maqaa namaa hin balleessin. Namni hanqina namaa, dogongora namaa jala deemu, Rabbiin hanqina isaa, dogongora isaa osoo inni mana isaa keessattillee awwaalame, Rabbi achi keessaa gad fuudhee isa salphisa jedhan Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam. Bifa namaatiin, boca namaatiin, qaama namaatiin, biyya namaatiin hin baacin. Sababni isaa wantoota kana guutuu inni ofirratti hin uummanne, uumamee ka'ee of arge. Atilleen biyya hin filanne, bifa hin filanne, eenyummaa hin filanne, Rabbitu bocee sii kenne. Maqaa namaa hin xureessinaa. Kanaaf warri social media fayyadamtan kallattii kamuu jirtan social media kallattii kamiinuu qabxiiwwan sadan kanaan hin taphatinaa. Amantii kee, biyya kee, gurra namaa, maqaa namaa. Sadan kanaan hin taphatin. Itti hin kalaa'iin. Sarara diimaadha eeggadhu. Yoo keessa jiraatte ofitti himi dafii irraa toobadhu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.